Daawwattoota keenya kabajamoo akkam jirtan oduu amma nu gahee qabna annoo Usmaan Kumeetiin. Guyyaa kaleessa irraa jalqabee godina Baalee aanaa Saweenaa bakka Eela Qilleessaa jedhamutti lolli jabaan uummata Oromoo irratti gaggeeffamaa jira. Lola gaggeeffamaa jiru kanaan haga ammaatti namoonni 14 wareegaman, 9 madaa'uu jiraattonni OMN itti himan, gama weerartoota irraa ammoo 23 ajjeefamuun gabaafameera. Jiraattonni godina Baalee waliif birmachuudhaan weerara isaan irratti gaggeeffamaa jiru kana gootummaadhaan ofirraa qolataniiru. Duula duguuggaa sanyii kana kallattiidhaan uummata Oromoo irratti gaggeessaa kan jiran raayyaa ittisa biyyaa mootummaa wayyaaneen hoogganamu ta'uun beekamee jira. Haaluma walfakkaatuun lolli qindaa'aan kun itti fufuun godina Harargee Lixaa aanaa Gumbii keessattis gaggeeffamaa jira. Lola guyyaa kaleessaa magaalaa Bordoddee irratti gaggeeffameen ammoo namoonni 3 madaayanii jiran. Araddaa Dirree Qaalluu jedhamuttis lolli cimaan gaggeeffamaa akka jiru odeeffannoon nu gahee mirkaneessee jira. Duulli qindaa'aan kun babal'achuun aanaa mi'eessoo keessattis itti fufee akka jiru jiraattonni dubbatan. Haaluma walfakkaatuun weerarri kun jabaachuun godina Harargee Bahaa aanaa Cinaaqsan keessattis gaggeeffamaa jira. Araddaaleen 4 bulchiinsa mootummaa Somaaleetiin weeraramuun himame. Manneen barumsaa hundi cufamaniiru. Wiirtuuleen tajaajila fayyaa fi waajjiraaleen mootummaa hundi duula kanaan tajaajila hojii dhaabanii jiran. Ogeeyyota fayyaa, hojjettoota mootummaa fi barsiisonni hojii isaanii dhiisanii naannicha irraa baqataa jiran. Hoomaan waraana biyyattii fi weerartoonni abdii illeen bobbaafame kun waliif tumsuudhaan duula qindaa'aa uummata Oromoo irratti gaggeessuu kan jalqaban muddee 29 bara 2016 ta'uun beekamaadha. Magaalaa Cinaaqsan keessatti ammoo mootummaa wayyaanee hin barbaannu, humni raayyaa ittisa biyyaa fi poolisoonni abdii illee Oromiyaa dhiisanii bahuu qabu jechuun mormiin cimaan gaggeeffamaa jira. Loltoonni federaalaa akkuma baratan namoota mormii gaggeessaa jiran irratti reebichaa fi hidhaa gaggeessaa akka jiran illee jiraattonni himanii jiru. Oduu gara magaalaa Finfinneetti yoo deebine ammoo abbaan halangaa mana murtii federaalaa Itiyoophiyaa Dr. Maraaraa Guddinaa dabalatee qaamota 5 irratti himannaa dhiyeessuun isaa beekamee jira. Kanneen himanni irratti dhiyaate kunneen Dr. Maraaraa Guddinaa, Jawaar Mohaammad, Dr. Biraanuu Naggaa, OMN fi isaa ta'uun beekameera. Mootummaan wayyaanee kisaaraa siyaasaa isa mudatee jiru jalaa baa'uuf jecha waan qabee gadi dhiisu wallaalaa akka jirus kanarraa baruun danda'amee jira. Egaan daawwattoota keenya weerara daangaa Oromiyaa fi duula qindaa'aa uummata Oromoo irratti wayita ammaa kana gaggeeffamaa jiru hordofuudhaan oduu keenyaa idileetiin hanga walitti deebinutti gama kiyyaan turtii gaarii.